أولا نشكر الله عز وجل وله الشكر والحمد. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت. اللهم لك الحمد حمدا ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ثم نشكر ونرحب أسمى الترحيب فضيلة الوالد سماحة الوالد الشيخ الدكتور حجي إبراهيم، رئيس مجلس الأعلى للشؤون الإسلامية في إثيوبيا، ومؤسس جامعة الإمام الشافعي، ورئيس مجلس أمنائها، وراعي القائد الهمام الذي وهبه الله للأمة الإثيوبية والأورومية. نسأل الله عز وجل بعمرهم وأن يبقيهم الله ذخرا لخدمة الإسلام والمسلمين، وأن الله البلاد والعباد بهم، وأن يجعلهم مباركين أينما حلوا. وفضيلة الوالد كان دكتور كمال قلتو وغيرهم من العلماء، وكل يوم كانوا معنا وعندهم برامج كثيرة عطلوها، والآن برنامج مهم جدا لم يستطيعوا أن يؤخروا عنها. لذا فضيلة الوالد جدد ويوجه لكم أن يوفقكم في مسيرتكم، ولا أحيل بينكم وبين فضيلة الوالد. قدم الوالد مشكورا مأجورا وبارك الله فيهم. والدكاترة وقيادة هذه الجامعة المباركة، وعلى رأسهم بروفيسور محمد كمال تلمو وأصحاب المحبة، الأبناء والطلاب وكل الحاضرين، كلكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فأمامي ما يسعدني ويشرفني من أبنائي من البنات والبنين المتحجبات والمتنقبات الذي نموت دونهم ونقف ضد أعدائهم وأعداء المسلمين عامة. ونحن عندما نرى هذه الوجوه النيرة، سواء من طلاب الجدد والقدماء، وسواء من كبار مشايخنا الأعزاء العلماء الأجلاء الدعاة البارزين والمفتين الذين يعلمونكم واستعدوا ليعلموكم في المستقبل إن شاء الله تعالى، فلا يسعنا إلا أن نتوجه إلى الله سبحانه وتعالى بالشكر والحمد وبكل ما نستطيع من قوة لعبادة الله سبحانه وتعالى. فيطيب لي أن أبدأكم بكلام أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa ijoollee koo, yoo fuula keessan laalu, yoo fuula dubartoota sifa warra jannataa qaban kana laalu. Yoo ulamaa'a gurguddaa addunyaan qabdu uf bitaa mirgatti laalu, gammachuu kiyya ibsuudhaaf arraba kiyyaatu hanqata jechuudha. Kanaafuu garri an ittiin deebi'u Rabbii ni'maa kana nu qananiise, Rabbii Islaamummaa, ni'maa Islaamummaa nu qananiise. Eegasii mootiyyuu ni'maa ilmii ka nu qananiise, shukrii isaa daa'iman wa abadan itti fufuudhaan nurra kan jiru dirqamni jechuudha. Keessattuu Islaamummaan eega dhufte, jalqabni Rabbi Islaamummaadhaan eegale. Yoo isin gaafadhe arkaana shanan naan jechuun ooltan. Yoo isin gaafadhe jalqabni Islaamummaa shahaadaa lammanii jechuun ooltan. Ta'uu danda'a. Walaakin amalli Islaamaa eegaa eegale Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammadiin ergee, jalqabni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam afaan ittiin hiikkate Qur'aana tokko suuraa isaa otoo naa qaraatanii namni tokko maal ta'ina laata? Maaliin? Aqra bismi rabbika alladhii khalaq. Allahu akbar. Mee laal, mee laali waan Islmummaa Rabbiin jalqabee. Sall, zak, sum, hajj, la. Iqra. Hadiithuma isin beeytan Imaamu Bukhaariin baaba ufiiti irratti waan kaa'e beektu, tarjamaa isaa irratti baabu eesh baabu ajiib baabu ilmi qabla eesh laa ilaaha illa Allah. Subhaanallah. Akka warri mantiqaa man lam yacrif ilmantiqa lam yantiq jedhu san, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fa'lam annahu laa ilaaha illa Allah thumma ايش واستغفر لذنبك بعد ذلك. إذن kulli amalaa dura maaltu jira? شوف، قبل الصلاة والزكاة وقبل الشهادتين، شهادة namni yoo naxxaqe ma'anaa yoon beeyne faayidaan itti hin jiru. Izan namni waan hin beeyne yoo dalage faayidaan itti hin jiru. Namni waan hin beeyne yoo dalage akka nama bahar gubbatti bishaan mana ijaaruuf yaalee je'a Ahmad ibn Rislaan. Bishaan gubbatti teknooloojiin ammaa fide malee bishaan muka yoo tokko gad dhaabde fuudhee sirraa taraan, fuudhee sirraa taraan. Ilmiidhaan malee ati waan takka ibaadaa godha jettee yoggaa ka deemtu taate dhaaban qabdu jechuudha. Ilmiin waan laaftuu tanaa miti. Namni ilmii hin qabne du'ee namas ajjeesa. Namni ilmii qabu bahee namallee baasa. Isa kanaaf odoo keessa deemee yeroo ufii fi isinirrallee hin fudhatin, hadiisa namticha 99 ajjeesee yaadachuu dandeessu. 100 ka guuttateen nama caabidaani bar. Caabida aalima ha caabida aalima شوف، عابد قائم الليل وصائم النهار ولكن جاهل، فهلك نفسه بجهله رحمة الله عليه. شوف، الجهل يقتل، الجهل يقتل. Isii keessaa ba'uuf deemtan amma, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Baga Rabbi isin waffaqe. Egaa amma wanni ani isinii dhaamu, ilmii gurguddoo tanatti gahuudhaaf, bakka ulamaa'ni gurguddaan fuuldura keessan jiran kan gahuudhaaf, carraa jaami'aa Imaamu Shaafi'iititti indimaama ta'uudhaa Rabbi baga isin waffaqe. Jaami'aan biyya keenya keessatti hedduutu dhalataa jira, dhalatellee jira, dhalatallee jira. Laakiin nu akka waliigalaatitti hunda jaami'aatu nutu hooggana qofa osoo hin tahin, ija tokkoon laalla. Hunda isii wal bira guddisuudha kaayyoon keenna akka hoggansa Islaamaa Itiyoophiyaatitti jechuu kooti. Kuni ni'maa Rabbiiti. Jaami'aa akkanaatitti dhaqqabuun keessan faayidaa hagam akka ta'e isiniif hin dhiisa. Kanaaf akkam gootu? Eganaa irraa fayyadamuudhaaf jalqabni sabrii isin barbaachisa. Sabrii si barbaachisa. Yoo sabrii hin qabaanne ati homattuu gahuu hin dandeettu. Ilmittis gahuu hin dandeettu. Fahamittis gahuu hin dandeettu. Barakaa sa'aadaattis gahuu hin dandeettu yoo sabrii hin qabaanne. Mashaqqaan as keessatti si mudatu dachaadha. Mashaqqaa as keessatti si mudatu kana bira taruudhaaf sabrii si barbaachisa. Lakkaa'ameen dhumu. Yoo si mudate tole, yoo si mudatuu baate ganaa si mudatuun in mala. Sabriidhaaf of qopheessuu si barbaachisa jechuudha. Yoo ammoo of hin qopheessine taate, qanani'eetuma nyaadhee, bulee, uffadhee, miicadhee, dhiqadhee, akkasumatti itti fufa, humuun rakkisan yoo laa ilmi itti gahuu hin dandeessu jechuudha. Akkuma Imaamu Shaafi'iin jedhe, jahan Imaamu Shaafi'iin rahimahullahu jedhan san uf dura keette itti dalaguutu sirra jira jechuudha. Gara biraatiin tawaadu'atu sirratti eeggama, dirqama keeti. Sheekummaa manatti dhiisi amma. Sheekummaa tolchii amaam ammari mana kaayi. Sheekummaa tiyya achittin eege haga gaaf an sitti deebi'uu jedhiin. Kabiirummaan nama rakkifti. Ani karaa keessan kana tareef sin ja'a bar. Kabiirummaa qabattee as dhufte taanaan homaa baratuu hin dandeettu. Nullee hin toltu, biyyallee hin toltu. Sheeka tokkotu gaafa biyya ofiitii ba'u waliyyiidha. Biyya isaa keessatti homaayyuu miti. Yoo waradaa isaa yookaan aanaa isaa gadhiisee bahu, muka tokko jira ka ittiin goran. Muka san jala goreeti amaamaa ofirraa fuudhee, "Salphinna kiyya, deega kiyya, hagan deebi'u asin eegi," jedhee muka jala kaayee tara. Yoo achi bahe, eema janii kalqiin bakka maraa shee abalu dhufe je'a, kun sangaan itti reeba, kun maaliin, kun maaliin, kun maaliin, kun maaliin godaansisee gala sheekummaadhaan. Muka sanitti gorammaas, muka sanitti goreet, "Sheekummaa tiyya, kabajaa kiyya, kabiirummaa tiyya, asuman eegi, amma ganda kiyya ka salphinnaatti galaa," je'eeti godaansisee gala. Qe'eedhaa miiree waan namaan jettu hin beeytanii. "Gariibdichi horii hambaa walitti qabee gale," jettiin laal. Way, sheekummaan akkas barsiisuuf akkas godhe sheeyni sun. Amma maal godhuu qabdu isin? Kabiirummaa qeetti qabdan, sheekummaa qeetti qabdan, gaafa galenaa haa taatu jedhi achi kaa'i biraa kottu. Asitti eenyu gadi uf godhi, eenyu gadi. Man tawaada'a lillaahi. Akkana jechuun huccuun miicatini boosaa ta'i jechuu kiyyaa miti bar. Qulqullina kee eeggachuun sirra jiraata. Sheekota si barsiisaniin afaan tokko ta'uutu sirra jiraata, eeggachuu sirra jiraata. Oromoo waan jettu hundi keessan Oromeeffeen dhageettan jechaa waan dhagaheefi kanan kan dubbadhuufan. "Fiixaa ta'e bukkelleen hin abaarinii," jetti Oromoon. "Abaarsa cooraa fudhu, eebba cooraa fudhu, abaarsa cooraa didii," jetti Oromoon. Kuni ilmii wanni itti baraniin tawaadu'aa fi du'aa'iidhani malee fasaahummaadhaan, arrabqarummaadhaan. Aqlummaadhaan abadan warri fasiiha afsaha naasi jedhan warra kasaare jira. Afsahu naas kan jedhan, ablagu naasi kan jedhan. Taqwaa barbaachisa. Ilmi yoo taqwaan hin jiraatin sin seentu. Qur'aanni ka ati beeytu sani jechuudha. Wattaqu llaha yucallimukum allahu. Sharxiin taqwaa qabaachuudha. Taqwaa qabaachuun maal faa akka ta'e atuu beeyta. Kanaaf baga dhufte wanni isin jechuu barbaade, jaami'aa Imaamu Shaafi'iititti baga dhufte. Warra qoratame keessaa, warra filatame keessaa, warra dorgome keessaa baga injifatte isin jechuu barbaada. Hiriyyaan kee baay'eedha. Waa isinuma shubboo tana qofa qabdi Itiyoophiyaan. San keessaa Rabbi carraa kana sii hire. Inshaa Allahu ta'ala warra dhufee milkiidhaan si hunda mucaa fuudhaa Rabbi haa taasisu. Si hunda mucayyoo heerumtu Rabbi haa taasisu. Ka dhabellee waytatte haa fuudhu. Ta dhabdellee waytatte haa heerumtu. Wayta malee hin jenne ani. Sii gala dubbiin kun immoo siin gala. Kanumaaf jecha Rabbi isin haa tiisu, kheyrii isinii hawwina. Inshaa Allah waan dhageeffattaniif Rabbi barakaa isinii haa godhu, warra itti dalagu isin haa taasisu. Sheekkota keenna profeesarran profeesaraa tokkicha argatuun haga jabaatu hin beeytan moo hin beeytan? Moo bakka mara ciisa profeesar? Akkasi bakka mara ciisa, bakka mara ciisa. Dakaatiraan bakkuma mara ciifti. Dakaatiraa fuuldura kana jirtu tana tokko tokkoon isaa dakaatiraa biyya ibsitu Rabbi walitti asitti nuu qabe. Fakkeenya Dr. Jibriil Qamar yoo fudhattan, Afrikaa TV yoo ilaallu isuma tokkichan arginu jedhan qilleensa duniyaa kana irratti. Har'a as hin jiru na fakkaate moo yoo san. Namni yoo namarraa fagaate. Galgala guutuu ijuma isa tokkichatti itti deemna. Haa, Dr. Eenyu Qamar dhufe jenneetuma fatwaa. Amma wayita nu bira gale hin beeku ani, fakkii dubbattuu kooti baraan. Kanaaf carraa kana baga Rabbi isinii kenne. Dakaatiraan fuuldura jiran kun dakaatiraa kafaa'aa qabu, kafaa'aa qofa osoo hin ta'in illee, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, maqaa baadhachuu osoo hin tahin warra aalimtoota, caamiltoota, Rabbi warra walirraa fayyadamu isin haa taasisu jedha. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.